maashaallah tabaarakallaa jalqaba irratti namni viidiyoo kana laaltan akkuma laaluu eegaltanii haadha meeshaa tana jettee biteeftana maashaallah tabaarakallaa rabbi nagahaan itti si haa galchuu keessa si haa bulchu jedhaani meeshaa hedduu takka namatti tolu isiniin jedha hordoftoota kiyya hagadhuma viidiyoo kanaatti na waliin tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtanii hordoftoota kiyya jaalatamuu fi kabajamoo akkam jirtan fayyaa keessanii alaamanni isaa namni nagaa isiniin jecha egaa viidiyoo hedduu namatti toltuu fi viidiyoo meeshaa babbareeda meeshaa kwaalitii ta'e tokko biteetiin jira haadha nama tokkoof yookaan obboleettiitiyaaf egaa viidiyoo gizee waraabu gizee maraa haala qulqullina qabuun hanga tokko waraabuuf yaala jalqaba meeshaa akkana isinitti agarsiisee san booda gatii isaa isinitti hima jechuudha akka sirriitti isinitti toluu fi jalqaba viidiyoo akkanatti ofii waraabaa jira dhugaa dubbachuuf gizee namni waraabu bakka waan sirriitti waraaban natti hin fakkaatu akkuma namni waan tokko yoo ofii godhatu baratti namni osii godhe sittiin galuu akkas isiniin jedha akka isinitti toluuf hunda isaatu akkanatti isinitti agarsiisee meeshaa akkana jijjiiru kana meeshaa kwaalitii ta'e kanniin qarshii hagama gamiin akka bitamu yeroo ammaa kana egaa isin muta ajachuudha isin maal godhuu qabdarre laayikii godha laayikiin homaanti isinirraa hir'atu hin jiru namni ilaaltan dafa daqiiqaa lama sadii olaaltan laayikii godha yaada keessan barreessa akkasumallee gaafiin qabaata yoo jiraate wanni isin hin galle yoo jiraate dhugaa dubbachuuf gizee viidiyoo hojjedhu gizee maraa ibsa gahaa kennuu barbaada gizee viidiyoo noormaalii hojjedhu jechuudha meeshaas dheena kana eegale garuu meeshaa irratti gizee akkasitti ibsa namaa kennuu yaalan sa'aatiin namaan ga'u jechuudha viidiyoon kun hedduu takka dheeratullee namni keessattuu namni meeshaan ajajatu barbaadan viidiyoo kana obsaan dhageeffadha saniin booda gaafillee gaafachuu dandeettanii kallattiimaan gara viidiyootti isin dabarsa haga dhumaatti na waliin tura laayikii gochuu hin dagatinaa gaafii barbaadan gaafadha lakkoofsa kiyya asirraa ni argattanii namoonni na ajajuu barbaadan jalqaba duuba deebi'aa ulaagaalee ani meeshaa bituuf qabadhe dhageeffadha saniin booda heeloo jedha isiniin jedha hordoftoota kiyya akkasumallee maatii keessanillee akkuma dura isiniin jedhe narraa amansiisa maatiin keessan akkanaatti mufatu waan hin feeneefi egaa walii galtaniin booda gara kiyya heeloo jechuu qabdanii kallattiimaan gara viidiyootti isin dabarsa jechuudha hordoftoota kiyya. Egaa hordoftoota kiyya kallattiimaan meeshaa kanneen akkasitti isinitti agarsiisan booda gatii isaa wajjin isinitti himaa jechuudha jalqaba maashina daabbootu irraa eegala maaliif maashina daabboo meeshaa bite kana keessa jechuun guddaa waan ta'eef isarraa eegala. Egaa maashina kana namoonni na ajajaa jirtan maashinni kun gosa hedduutu jira akka isin beektan barbaada laastikillee irraa ni namuma irraa hiika maal isinitti himuu barbaade maashinni kun kallattiimaan turkii dhufu jira waan hundaa jechuun achumatti waan qophaa'ee jechuudha. Inni lammaffaa immoo gatiin isaa jechuun meeshummaan isaa lammaffaa ta'e osoo hin ta'in biyyuma isaanii dhufeet biyya keenya keessatti walitti galfama jechuudha. Garaagarummaan isaa hedduudha jechuudha hordoftoota kiyya maaliif isiniin jedha inni kun hangisee waggaa 3 kana dura bitadhee maashina daabboo kana gisee hambituu fi giseen ammaa tokko jechuudha yeroo isaan paatira lama qofa hojii dhufu amma garuu paatira 3 godhanii fidaniitiin jiran jechuudha garuu inni tokkoffaan paatira 3 qaba akkasumallee mootu kan kallattiimaan akkasumatti kan dhumatee dhufu jechuudha turkii irraa akkasumallee immoo kalamataa kan jedhamu sadarkaan isaa gaggee osoo hin ta'in meeshaan isaa tokkuma ta'ee biyya kanatti walitti hidhatama jechuudha hordoftoota kiyya baay'ee takka jechuun meeshaa hunda kanatti kaartoonii keessa osoo baasuu baadhee dinattuudha isuma kana banee isinitti agarsiisa kun isa orijinaala kanuma ta'ee paatira adii qabu adii gurraacha walitti ka qabu sunni foorjiidha hordoftoota kuni kallattiimaan kun meeshaan isaa orijinaala kiyyallee kana jechuudha amma fakkeenyaaf akkana godhanii adiin gubbarraan ka dabalu gufaa jira kanumallee ta'ee paatira lama ta'ee tokko adii tokko gurraachatu jira meeshaan turkirraa dhufe kallattiin wal fakkaata jechuudha yookaan guutumaan guututti gurraacha ta'a yookaan guutumaan guututti adii ta'a ka wal keessaa sun makaa qaba jechuu barbaadeeti as biratti immoo as keessatti dhiqoo jijjiiramnoo jira inni kun kiyya furdaa ture laastiiwwan shiboon isaa kun jechuudha qaammaa kun garuu akkana dhufe hundi isaatu kuma kana qaba wanna biraa tokkuma kiyyaan wajjin jechuudha kallattiimaan hojjetame meeshaan kama turkirraa dhufe ta'ee kaasitti walitti gaxamuu fi kun tokko miti jechuudha gatiin isaa wanni garaagarummaan isin beekuu qabdan meeshaan orijinaala jechuudha kun guutumaa guututti orijinaala foon keessa adii gurraacha qabu sun ni jira gatiin isaa ni qallasa garuu inni kun isa orijinaalaati jechuudha hordoftoota kiyya kanaaf gatii isaa yoo inni jettan kana viidiyoo kana yeroo jalqabaatiif paatira bita waan ta'eef viidiyoo isinitti jedhe kallattiimaan gara viidiyootti isin dabarsa gara wanni itti gaditti isin dabarsa meeshaan tokkoffaadha paatiraan lachuun lamaanuu gurraacha kana immoo qarshii 16,000 jira jechuudha inni sun paatira 3 qaba
qarshii 16,000 jechuudha. Kun amma eeqa bareeda ta'ee paatira lama qaba. Paatiraan kun adii gurraacha yoo ta'e gatiin isaa hin qannasa. Garuu akkanatti ol fakkaata ta'e inni oriijinaala waan ta'eefu bareeda jechuudha. Baay'ee hin daballe baay'ee xiqqoo miti. Garuu jiddu galeessaan qarshii 12,000 jechuudha inni kun. Ka qarshii 11,000tu jira, ka qarshii 10,000tu jira. Kana beekuu qabdan jechuudha. Ka ol keessaa suni qarshii 11,000 qarshii 10,000 illee jira. Meeshummaan isaa garaagarummaa qaba jechuudha. Hordoftoota kiyya walumaa kanaafuu kana qarshii 12,000 bitee paataan isaa lamaanuu oriijinaala jechuudha. Gurraachisan adii osoo hin qabaatin gatiin isaa qarshii 12,000 kana fakkaata. Egaa itti aansuun immoo asumaan qajeelumaan gara isin dabarsa. Meeshaan garaatti illee hafanii jira garuu akkana fixee ka'ee isin deebi'e jechuudha. Egaa asitti immoo maashina waa sadii qabu kana fakkaata. Ka kanarrallee bareedaa jira. Amma fakkeenyaaf tokkoffaa saashii ka jedhan san jechuudha. Haalli fayyadama isaatii fi meeshaan isaa garuu onni fakkaata. Isa bituuf ta'eet wanni duta kan qaaqee barbaada jechuun akkaataa namni ittiin dhufe sun akka duraaniitirraa adda jechuudha. Eeggannoo guddaa barbaada. Kurree hin qabu kanarraa adda. Inni kuni ka qimamii qaba, ka buna qaba, ka juusa qaba. Ni beektanii osoo durullee baadhee garuu akka kanatti agarsiisu jecha viidiyoo immoo obsaan dhageeffadhaa isiniif dheeratu mala waan ta'eef viidiyoo obsaan dhageeffadhaa isiniin jedha. Kunoo kana qaba. Akkuma argitan kana kunoo asirra jira. Kana hundi isinii himu hin jiru. Isinii jechuun narra isintu beeka jechuudha. Waa'ee maashinaa kana jechuun hin danda'ama. As keessonni furreen garaagaraa jira. Jookii as keessaa ni qaba. Kunuunni isaati. Yeroo irratti gadi gootan fakkeenyaaf amma akkana gooneet isii tana jechuudha. Buna eegattinaan dheen booda buna katumannuun fakkeenyaaf amma tana ta'ee kurreen isii tanarra diqqoo. Kuni kurrema ta'ee guddaadha kurreen jechuudha. Garuu diqqishuu tanarra asumaan immoo maashina shunkurtii ka juusaa ka maal daakusan ka hiyyaa kana isinii bita jedhee ture akka manaa qabu. Ani waggaa sadii dura kan bite inni suni waashan bakka takkatti qaba jechuudha. Onni isaa tun baay'ee takka jajjabaadha. Milaacin isaa kuni inni sun akka hiyyaa sun hin jiru kanaafuu kana bite walumaa galatti kiyya sun kurree diqqoo qaba akkanaa ta'e inni kun immoo guddaadha. Buna asitti hin qaccine sanboora buna keessan akkanatti eegatti qaraaddan booda kun irraa banamaa itti deebi'aa kun akka kurreetitti tajaajila jechuudha. Fakkeenyaaf kiyya kan manaa qabu sun akkanaa miti kuni garuu akka diizaayinii adda ta'e dhufe jijjiiramaa dhufa kaayii qaan akka takkan hin dhufu. Kanaaf buna asitti naxxanii kaatanii kan itti gadi qadaaddanii margitan kan kana gootanii eegas booda wanni tun of eeggannoo barbaadu jechuudha. Gara ta'uu qabutti ilaaltanii walitti hin galchin humnaan osoo hin ta'in malaan jechuudha. San booda banatuudha cufuudha jechuudha. Kanumaan bantanii kanumaan cuftanilleedha. Egaa fayyadama isaa isinuu beektanii waan isinitti hin jiru hundaafuu kana fakkaata isin jechuu barbaadetti ka bunaa kana qaba. As keessallee jira. Kun amma kun jookii juusaati jechuudha. Kun jookii juusaati akkuma argitaa jirtan kana deebi'ee kun akkasuma miti. Garuu buna illee gisee tokko yoo guddistanii daakkatanii kaa'uu barbaadan inni jabaan kun kunuuti. Qimamiillee daakuu danda'a. Wantoota garaagaraa daakuu danda'a jechuudha. Kurreen isaa kun lama jira. Barbaadan asirra jijjiirtanii akkuma argaa jirtan kana. Isiin tuni of eeggannoo godhuu qabdan akka irraa isin jalaa hin banne. Barbaadan asirratti akkana jijjiirtanii ittiin daakuu dandeettanii. Barbaadan immoo dhiqqaa sanirra godhuu dandeettanii. Akka barbaadanitti fayyadamuu dandeettanii isin jedha hordoftoota kana fakkaata. Kunuuti kurree isaa walitti qadaadamuu argaa jirtan kan akkana jira fakkaata. Saniin booda jalaan asirra guddaa sanirra keettanii kan fakkaatu jechuudha. Ka qimamii illee buna illee garuu itti daakuu dandeettan waan daakamuuf jechuudha. Waan akka qimamii saniitti daakuu dandeettanii. Kanarra akkuma isin jedha kallattiin meeshaa turkii ta'e suni ni jira garuu diqqoo haalli fayyadama isaa diizaayiniin isaa kun jijjiiramee dhufe jechuudha. Inni kuni diqqoo salphallee namni keenya baay'ee of eeggannoo barbaada jechuudha. Wanni as keessa kun hundi isaatu kun akkuma argitan kana of eeggannoo barbaada isiniin jedha hordoftoota kiyya kana fakkaata. Gatiin isaa meeqa yoo naan jettan akka isinitti yaa'u malasa. Hordoftoota kiyya akkanatti daqiiqaan nutti dheerataa haa ta'uutii akkanatti isinitti agarsiisee jira. Egaa gatiin isaa meeqa yoo naan jettan kallattii maan gatiin meeshaa jiru kana hunda gatii isaa isinitti maa garuu yeroo baay'ee viidiyoo hojjedhu irratti waa nama hubachiisu sa'aatiin hin gahu sa'aatiin na fudhata jechuudha. Garuu osoo nama hubachiisee natti tola. Mee akka sa'aatiin na ga'e isin hubachiisaa isin immoo obsaan viidiyoo laayik godhaa kanatti haa ta'u. Gatiin maashina kanaa qarshii 4,200 jechuudha. Ka 5,000 illee jira.
kakuma sadiif 500 illee jira garaagarummaa qaba jechuudha. Kuni ka tokkoffaa kallattiin achi dhufe sanii miti isatti aanee ka jiru jechuudha. Viidiyoo gize maraa gize dubbadhu waan ifaaf bilisa ta'e isinitti himaa waan itti dabalu hin jiru. Waan meeshaa ka tokkoffaa san bituuf ta'e gatiin isaatii fi haalli fayyadama isaa xiqqoo rakkoo qaba jechuudha. Sanirraa kan ka'e kana meeshummaan isaa bareedaadha. Kunillee qarshii 4,000 fi 200 jechuudha. Waa sadii qaba, ka juusa qaba. Akkuma sirra argitan kana jechuudha. Tun liqishuun taabunaati, kun ka juusaati, kun immoo ka qimamiin garaagaraa itti daakkatuu dandeettan jechuudha. Egaa gatiin isaa qarshii 4,000 fi 200 isiniin jedhee jira. Akkasumatti achi bayaa. Ammallee isin agarumatti loon hin jiruuf dagatinaa hundi keessanuu laayikii godha. Warri meeshaan ajajjan immoo haalaan deemaa jiru kana qofaan ajajaa isin jechuu barbaada hordoftoota kiyya. Itti aansee mootu isa kana akkuma argaa jirtan kana inni kunillee gosa hedduutu jira. Inni kunii fi inni kun gosa tokko jechuudha. Mirtiin isaanii yookaan oomishni isaanii gosa tokko ka lammaffaati jechuun amma lammaffama ta'ee meeshaan gisee tokkoffaa ta'eetiin haalli fayyadama isaa ka baay'ee salphaatu jira, ka ulfaatu jira, ka of eeggannoo barbaachisu jira jechuudha. Inni kuni ka kanaa olillee jira. Garuu inni kun bareedaadha jechuu barbaadeeti qarshii isaallee isinitti hima. Isa kana immoo shawwadamina gosa lama qaba wanni kuni hubadhaa laala. Aspiraa kun yookaan harkaa yoo maashiniin hin jiraatin harkaan akkana gootanii maal akka jedhan sun soba isaaniiti foorjiidhaan irra ba'u inni suni fakkiif akkas bu'an malee kanatti irra jajjabina qaba jechuudha. Anoo soo isinii bite inni sun gatiin gadi bu'aadha kanarra jechuudha. Kuni garuu gatiin isaa olii waa tokko qofa qaba. Akkasitti akka beektan isin jedha keessa ol isinitti illee agarsiisuu waan isinii beektanii. Distiin isaa kun hedduu bareeda. Furdaadha. Ka biraanii wanni isaa kun immoo kun albee 5 qaba jechuudha. Risitiin isaallee akkan as keessa jira. Kuni onni olii gadiin ofuu barbaadan akkan fakkaataa isin jedha hordoftoota kiyya. Ka wanni sanii miti wanni isin beekuu qabdan. Ka yoo maabiraat illee dhufu maali isin waan akka mukaa takka isin go'ani gatiin isaa sanirra kanatu isarra wujjiidha jechuudha. Inni gabbu'aadha. Garuu namni keenya waan dabalataa sayyoo waan jedhan dhugaatti fakkaatan isa bitata yeroo baay'ee. Namni isallee na ajaje jira. Gatiin isaa garaagarummaa qaba. Santuurra rakasa kanarra jechuudha. Kun waa tokko garuu wujjiidha. Hiiqaan isaa oriijinaala. Kun abbaa sokkeetti sadiiti. Yoo isin jala tabalasha'ee kun hin gubatu as keessa wanni diimtuun tun hin banamti asii banamtee sirreeffama jechuudha. Kun irra keettanillee kana fakkaata. Asitti tokkoon daakuu barbaadan lamaan daakuu barbaadanii haalli isaa kana fakkaata isin jedha hordoftoota kiyya. Waan ani isinitti yoo barbaadu warroonni akkas jettanii ka yoo maashiniin dhaabbate immoo harkaan daakuu dandeenyu san jettan isa bituu danda'a garuu gatiin isaa salphaadha. Garuu meeshaan isaa irra bu'a jechuudha. Akka hubattan abdiin qaba. Egaa maashinii shunkurtaa kana gatiin isaa meeqoo jettan qarshii 2,500 jechuudha. Ka wanni suni haga 2,200 haga 2,000ti ka waan biraa of biraa qabu sun waan akka mukaasan. Gatiin isaa gadi aanaadha garuu qulqullinni isaa hin qabu jechuudha. Kanatu qulqullina qaba. Kanaaf gatiin isaa qarshii 2,500 jechuudha. Yeroo meeshaa bitattan waan isinitti barbaadu kanaa olillee ni jira. Kanallee jiraatu isaa beeka kana olillee akka jiru beeka isin jechuun barbaada. Egaa itti aansee immoo hordoftoota kiyya akkuma tanaan dura waraabetti egaa wanni guddaan isin hubatuu qabdan meeshaan gisee dabalee isin jedhe yoo hir'atillee isin jedhe wanni ani itti dabalu wanni irraa hir'isu hin jiru jechuudha. Wanni isin kallattimaan beekuu qabdan ani waan humna kiyyaa parsantiidhaan barbaada. Walakkaa yoo bite immoo harka 100 keessaa parsantii 5 guutuu yoo bite harka 100 keessaa parsantii 10 jechuudha. Kana malee meeshaa irratti dabalee gatii isinirraa fudhadhu gadi buusee himuu danda'a. Garuu waan akkasii waan ofii kiyyaan barbaanne ejjennoo kiyyaan miti. Kana hubadhaa isiniin jedha warri meeshaan ajajaa jirtan itti aansee mootu isaanii kana ajalarshi. Cillama rakshuu ወደዚህ ሆነሽ እንደውም ጨረር ይገባል እንደዛ Egaa hordoftoota kiyyaa isaanii kan tanaan durallee bitee jira gatii bareedaan bitee maashaallah tabaarakallaa ammallee akkuma hundi keessan beektan maamila qaba isiniin jedha jira. Maamilli tun immoo beekaa isiniif jecha qofa osoo hin taane isiniifillee ofifillee adeetti kan gatii madaalawaa ta'e naa kennaa jirtu. Maaliif jennaan gabayaa isiif jechuudha. Meeshaan kun amma fiddee 7,3,4 irra turee 500 jala argaturra ammumarraa ka'ee kan biraa bakka buusutu isii filatama jechuudha. Kanaaf sanitti hubadhaa. Gatii maduraatiin naa kennite yeroo ammaa tana qarshii 5,000 ga'ee gabaa irratti dhugaa isinitti hime hundi keessan ummuun beektanii gaafachiisuu dandeettan jechuudha. Maal isin jechuu barbaadeeti gatii bareedaan isinii bitaa jira isinillee galateeffadha isinillee garuu faayidaa isin lama numa lamaaniif isiifillee faayidaadha isiniifillee faayidaadha jechuudha. Gatiin isaa bareedaadha isin jechuu barbaadeeti abbaa shaniiti sahaaniin kun bifa lamaan dhufa bifti isaa kanuma kwaalitiin isallee kanuma garuu saayizii guddaaf xiqqaa qaba. Obboleettiin dhiyaatiqaa kana saayizii xiqqaa naan jette xiqqaa hin dhabee guddaa bitatuun isiifuu faayidaadha jechuudha. Maaliif hiqoomni isaa tokko yoo xiqqoo barbaade kanaan fayyadamuu dandeetti aga sadii kana yeroo kamuu fayyadamuu hin danda'ama.
Kan immoo biffee keessa keettee yeroo sagantaa fayyadamuu dandeetti. Gatiin isaa tokkuma waan ta'eef abbaa guddaa kana biteef jechuudha. Egaa sababa istee gatiin isaa eegamu kana jettan ta'e qarshii duraayyuu beektanii qarshii 4,000 fi 800 jechuudha isaanii giloobaalii kuni. Egaa simmoo as bayaa. Wanti sana gammachuu irraan qabu gisee bitu namoonni ammaan booda namni dura isinii bite ajaja keessaniin isii bite garuu beesti ilda simatana garuu kanarra bareedaatu jira akka hubattan abdiin qaba. Tunis bareeda mana keessatti hojjetuuf bareeduma taate garuu jajjabinni isii hagas mara nan gammachiisni jechuudha. Hordoftoota kiyyaa fireeshanii akkuma argaa jirtan kana warri kanaan booda jetu barbaadan osoo itti dabaltanii ka qarshii 8,000 ka qarshii 10,000 bitattanii waan bareedaa ni jira jechuudha. Tuni hagas mara nan gammachiisni dhugaa dubbatuuf garuu ajaja keessa waan ta'eef isinii bitaa jira. Qajeelummaan gara gatiitti yoo deemne akkuma duraatii qarshii 2,700 bitatti jechuudha fireeshanii. Akkanatti mana keessatti fayyadamu bareedaadha. Garuu kanaan alatti distii biraa isin barbaachisa. Gaafa galtanii bultii godhattanii jettan distii dabalataa isin barbaachisa jechuudha. Guddaadha. Akkasitti hubadhaa qarshii 2,700 jechuudha isinii. Egaa itti aansee mootii hordoftoota kiyya asumaa waan haara wayii qabadhee jira. Maashaallah tabaarakallah. Hedduu akka jaaladhee waan haarawaa illee ilaaluu dandeessanii viidiyoo nama kamuu jalatti hedduu akka jaaladhe jechuudha. Hin dhufne waan haarawaa fideefi maashaallah tabaarakallah. Ani illee hedduu jaaladhee jira inshaallah ni bitadhaa laala. Hin bareeddu maashaallah. Hedduu akka namatti tolti jechuudha waan haarawaa. Hawa baasii tana baay'ee akka jaaladhe. Bakka argee jennaan gatillee wanni hin jenne ima fudhadhe jechuudha. Burcuqqoo jaa qabdoon nan baasu irraa hin jiru. Deeqa dheeressa haa gabaabsinu. As laala. Maashaallah. Tana fakkaate jechuudha. Diizaayinii bareeda. Habaaboon isii tana hedduu bareeddi. Wanni irraa buqqaa jettanii yaadan hin jiru. Hababaadha jechuudha inni kuni. Waan irratti wanni kun osoo hin ta'in noormaalii qaama misii wajjin hojjetame na fakkaate keessaan hin qabdu garuu hedduu natti tolteerti garuu akkanumatti gisee ilaalu. Kanaaf isinillee ni jaalattan jedhee bite warqaan manaan jette garuu carraan isii kanarra isii geesse jechuudha. Kun waan illee ni jiraan jedhee ani waan haaraa waan taateef tana fuudheef jechuudha hordoftoota. Kanaaf illee ni tola jedhee yaada kun kana fakkaatti maashaallah. Egaa kun akkana jirtee akkuma argaa jirtan kana baay'ee takka namatti tolti kun maashaallah. Burcuqqoo jaha fi jookii tokko jechuudha. Egaa qarshii isii yoo na gaafattan qarshii 2,500 jechuudha. 500 dabaltee baba matanaaf garuu meeshaan isii kwaalitiidha akkasumallee waan haarawaa jechuudha. Nama kamirrattuu hin agarreeni. Anufi kiyyaabii jaaladheetiin jira. Kanaaf maashaallah tabaarakallah qarshii 2,500 jechuudha. Kuuwwan garuu akkuma isin beektan 2,000 waan haarawaa waan bareedu argee isiniif wanni jedhe jechuudha. Maallaquma xiqqootti dabalame malee guddaa miti. Akkasitti akka hubattan abdiin qaba. Egaa meeshaalee kana hunda isinitti meera walakkaa isaa ka isinitti nimin immoo kun itti dhufaa jira. Waliin turaa isiniin jedha laayikii gochuu hin dagatina. Hedduu akka nama dadhabsiisa viidiyoon kun. Siyaansee kun asiin asumaan gad isiniif fixee deema. Sufraa kana sufraan kun kan nyaata qaba, kan budaa qaba, addaan bal'isee itti agarsiisuuf yeroo mul'ata malee sanuma kun akkuma argaa jirtan kana jechuudha. Egaa kun ababaan isaallee namatti tola, diizaayinii isaallee akkuma argaa jirtan kana. Egaa yoo isinitti dukkanaa illee beeku akkuma argaa jirtan kana diizaayinii isaa iddoo tolee jira ababaan isaa. Sufraan kana gadi qannasullee jira ka biyya keessaa kun garuu carqiin isaa kun ka Dubaayii irraa dhufe kan ammoo asuma itti hojjetan jechuudha. Carqii of keessaa qaba. Kan mootu waraqaa tokko inni qannasaa kun garuu kwaalitii ka ta'e akka filannoo keessaniiti kan nyaataatii fi kasinii qaba jechuudha. Qarshii walirratti kan nyaataatii fi kasinii qarshii 3,500 bitame. Eegas booda immoo asumaan gadi sil'ee waan biraa isinitti agarsiisaa kun isinii fannoo as jirti. Viidiyoo daqiiqaa gabaabsuuf jecha hin baasu asin yoo barbaadan. Kanuma jechuudha asirratti wanni fannifaman beektanii sa'aatiin daqiiqaa isinii dheerata. Egaa isinii fannootun orijinaalii fi tokko fakkaataati qarshii 3,000 itti aansee kana. Isa kana itti aansee inni kun ka shunkurtii irra kaa'attanii sadarkaa tokkoffaa lammaffaa qaba. Saayizii diqqaaf guddatu jira jechuudha. Yoo barbaadan isin haga 1,000 jira jechuudha ka hababaa garaagaraatiin hojjetame. Inni kun garuu ammatti qarshii 700 bitan isin jedha hordoftoota kiyya. Kanaa gadi illee ka qannasu jira. Egaa itti aansee mootu asumaan mootu kanaa gadaaf hin sinii tanaa fi rakabootii tana jechuudha. Rakabootii hedduu takka namatti toltu keessi diizaayiniin isii kana fakkaata. Akkasinitti tolu abdiin qaba. Wanni isiin qabdu kun as bira jira. Kanan qabdi. Kajabana rakaatan maandaja egas booda mootu tana qabdi jechuudha. Waa sadiin tana qabdi. Wanni isiin kun agas maraamte namata kana gammachiisne waan salphaa wayiiti. Garuu kun wanumaan jedhu rakabootii baay'ee jaaladheera. Diizaayiniin isii ta keessaa tunillee kacarqii keessa kaan sanirra ababa fakkeessan malee irra bu'u keessaa kun bareedaadha jechuudha. Diizaayiniin isaallee hedduu takka namatti tola. Gadi qabdanii yoo ilaaltanii garuu isinitti ifuu danda'a.
Sinilleen kun isa wajjin deemtu firee kudha lama daarzana tokkotu irraa guuta jechuudha. Kun akkuma argitan kan ani hinne kun ani hinne kun isin hubattan jedhee yaada ishii dimaan jira. Sinin garuu osoo akkana walirra keettanii maashaallah baay'ee takka bareeddi osoo firee takka baasee isinitti agarsiise. Osoo akkanatti laastikiin kun qabu baatee akkana teettee hedduu takka bareeddi jechuudha. Sinin tuni egaa kana sinin jedheen booda kallattii maarra kabootiin qarshii 2500 ka kana olis jira kana gadis jira an bareeda jedhee ka yaade kunu qarshii 2500 jechuudha gatiin rakabooti. Egaa gatiin siniin kuni ka kana ol illee jira ka kana gad illee jira inni kuni bareeda jechuudha akka biyya keenya keessatti. Egaa akkuma argaa jirtan kana siniin wanta gatii isaanii beektan jedhee yaada walitti jechuudha. Siniin abbaan firee 12 bakka faata jette jechuudha. Firee 12 daarzana tokko kuni garuu isin daarzani tokko illee meeqa jettan qarshii 3000 daarzani tokko firee jaallee bitatu yoo barbaadan qarshii 1500 kana fakkaata isiniin jedha. Egaa summaan immoo as baanee meeshaa kana isinitti hima. Egaa hordoftoota kiyya wanti haaruuf immoo kun jira. Wanni biddeena irra dhiyeeffatan jechuudha. Maashaallah furdaadha. Egaa kaawwan irra maal akka ta'e hin beekoni. Kanallee argee jennaani bitee jira. Hedduu takka bareeda qarshii isaa qajeelumatti haasawa ibsaa gammaa isiniin godhe daqiiqaa waan dheerateef amma qajeelumaan dafee gatii isaa isinitti hima. Kun qarshii 700. Ka biddeena ta'ee daabboo ta'ee akkanatti keessa kaa'anii yoo itti cufan wanni jedhu jechuudha gogu. Egaa saarbisii kanatti dabarra. Saarbisiin kun akkuma argaa jirtan tana waan hundaafuu ni ta'a. Irratti nyaatanii bishaan irratti akkanatti burcuqqoo irratti dhiyeessitanii akka barbaadan jechuudha jookii wajjin. Jechuun bakka isinitti nu agarsiisu malee yoo beektanii isin jookii keettanii burcuqqoon kun maashaallah gurguddaadha jechuudha kaawwaniiti miti. Isa bira ga'ee isinitti hima. Saarbisii kana ibsuu barbaadeeti baay'ee bareeddi. Qalxaaf ta'etti guddallee miti diqqallee miti jechuudha. Qajeeloo mangatiin isaa meeqoo jettan qarshii 450 saarbisiin tuni. Hiqaa kaawwan irra dhiqoo natti olkaate waan ta'e hin beekani garuu hiqaa kana jaaladheetiin jira baay'ee furdaadha. Sanyii makanini ta'ee garii haphisanii fidan garii furdisanii fidan jechuudha. Kun amma baay'ee furdaadha. Saarbisii tanarra kanatu furdata jechuudha. Egaa qarshii kun 700 kun 450. Isinin jedha itti aansii akkana dabarsa. Asin immoo kan isinuu beektanii waan isinitti hin irra deebi'ee hin jiru. Kafaandishaa kun qarshii kuni ka liqqanyaati. Ka guddaa kanarra 500 kun garuu 400 jechuudha hordoftoota kiyya. Itti aansee isiin tun qarshii 175. Isiin buskuutii kunniin immoo kun abbaa jahaa qarshii 100 akkatti eeggaja jechuudha. Viidiyoo tanaan dura jedhe irratti gadhiiseetiin jira akkana fakkaataa kun 100 firee yoo barbaadan. Akkasii kun immoo qarshii 400 tiriin kun immoo 350 tun immoo 175 isiniin jedha hordoftoota baay'ee takka namatti tolti gatiin isillee bareedduudha. Kun maankaa qabdi qarshii 170 qofa jechuudha. Egaa garaan isin dabarsa itti aansee kana isa kan hundi keessan hundi beektanii wajjadha viidiyoo baay'ee ibsa kennuu barbaadu kanarra qarshii 100 herreegatu dandeettan jechuudha. Qarshii kana tanaan durallee bitee jira akkuma hundi keessan beektan garuu diizaayinii tanaanii miti. Yeroo takka ni haphisan yeroo takka immoo ni furgurdisan yoo fidan jechuudha. Akkuma argitan kana jirti garuu diizaayinii si bareeda baay'ee ittiin baa'anne barbaaddaa qabu adda taate. Daarzaanni isii qarshii 1300 dhufte jechuudha. Hordoftoota kiyya asumaan gara qabi. Asitti meeshaan kun hafee jira meeshaa shorbaa kana. Hundi keessan hundi beektanii hangatii akkuma jirutti isin himaa jira. Tarii suuqii tokko ni hir'isaa suuqii tokko ni dabala hin beeku waddaan garuu gati mo namitti irraa fiduun namitti illee baay'ee natti tolte jirti waan ta'eef isii marraa akkuma fiduutti suuqa biraa meeshaa dabalu argeetiin jira baay'ee isaa garuu isin hojii ofiitiif illee isiniif illee bareeda jechuudha. Isin lamaan warra irraa bitu kanallee fayyaddi ofillee ni fayyadamti dafee irraa ka'e bu'aa argatti jechuudha. Kuni qarshii 450. Egaa itti aansee asumaan immoo hordoftoota kiyya saarbisiin kun jira. Itti aansee saarbisii warqaammaan kun jira hordoftoota kiyya gabayaa deemtan isin ajaa'iba jechuudha. Saarbisiin kun saarbisii bifa 3 moo 4tu jira jechuudha. Gatiin isaallee kwaalitiin isaallee ka gadi bu'aa waan jedhee isin ibsuun qabu. Egaa mallee haasa'u isinitti baay'isuu ta'a garuu gizee bittan addaan baafadhaa bita. Dhugaa osoo namatti dubbatanii namatti gurguranii bareeda jechuudha. Gara biraatti waan argeefi. Egaa saarbisiin kun 4G illee jira. Kwaalitiin isaallee jira jechuudha hordoftoota kiyya. Wanni isin beekuu qabdanii kanaaf laalaa bitadha. Amma qajeelumaan waasaa yoo akkana isin hin jedhe hin dheerata jechuudha. Dubbiin isa tokkoffaa ta'e jechuudha kun. Argaa jirtan kan amma hundasaatu baasee isinitti agarsiisuuf hojii uumuu ta'a. Abbaa sadiidhaan mana kiyyaanii qabaa ture garuu ka duraaniiti kiyya jechuudha. Baay'ee ulfaataa wayiiti akkana oolfuutu. Sanoo akkana tol bira qabee laalu kiyyatu caala kiyya kan waan waggaa 3 dura bitame isiniin jedha. Kun itti waan ammarra jiru keessa isa tokkoffaa jedhame jechuudha. Tokkoffaa lammaffaa sadaffaa jedhamee jira. Kamala gatiin qarshii kuma garaagarummaa qabu fakkeenyaaf ka sadaffaa san qarshii akka tokkoffaatitti bituu dandeettan jechuudha.
wanni isin beekuu qabdan ka qarshii 2000tu jira ka qarshii 2500tu jira ka qarshii 3000tu jira ka qarshii 4000tu jira jechuudha hordoftoota kiyya gatiin isaa hedduu tokko garaagarummaa qaba sana osoo beektanii bitattanii isin jedha hordoftuu barbaadan egaa wanni isin hin galin yoo jiraat immoo barreeffatu dandeettanii bakka saanduqa koomentiitti isin jedha hordoftoota kiyya akka akkasitti ilaaltanii bitattanii isin jedha egaa amma sawan baay'isu qajeellomaan gatiin isaa meeqoonaan jettan isa tokkoffaa ta'ee fi isa biraandii ta'ee sadarkaa tokkoffaa kan jiru qarshii 4000 ka qarshii sanii gadi illee jira jechuudha kana ol illee jira ka 1700 inni kun bareedaa jiddu galeessa qarshii 4000 jechuudha hordoftoota kiyya egaa itti aansee immoo tanallee asumaan isinitti himu isin tan amma anatu jaalatee bite dhugaa dubbachuuf haadha meeshaa tan osoo hin ta'in natu jaalatee bite baay'ee kanatti furdoolleedha egaa waan barbaadaniif dhiyeeffatu dandeettanii maashaallah wala baay'ee natti tolte furdinni isillee baqa jajjabinna illee qabdi ofii kiyyaa fedha kiyyaa biteef jechuudha baay'ee jajjabduudha maayikiin isii bareeda sadiin tana qarshii 900 bitamti jechuudha kanatti waan jaaladheefuma bitee fi kan isinitti meeraa qarshii 4000 jedhee itti aansee tirii kana gizee bitan lakkoofsa hunni kana milikkita jechuun illee irra ba'uu danda'a garuu kana fakkaatee dhufu hedduu jira furdaaf diqqaan jechuudha anamma kana guddaa gizee keessummaa nama dhufeen ta'aa fi kun immoo nama lama jaarsa illee yoo ta'an ijoollee yoo ta'e hingaa jechuudha egaa kun qarshii 450 kun immoo qarshii 350 jechuudha garaagarummaa akkanaati akkasumas abdiin qaba egaa itti aansee mootu barana dhufna egaa itti aansee immoo distii kanatti dhufa distiin kun isa orijinaala ta'eedha sadarkaa tokkoffaa eeggate dhugaa dubbachuuf ammallee meeshaa akkana kanneen gizee namni meeshaa naa hunduu osoo waan akkana naa jee waan biyya biraa jechuudha bakka shakkii kan qabne kana tanaan durallee nama biraatii bitee jira bifa silbaritti bitee isii tanallee bifa isii jaaladheera maashaallah baay'ee akkana tolti uumama kiyya irratti meeshaa halluun isaa boggi jedhe tokko hin jaaladhu diimaa booraa maal saniin hin jaaladhu akkuma filannoo gaditti waan nagetteef isii tana bitee magaalaa tana maashaallah hedduu akka namatti tolti wanni kan isinitti agarsiisu hin jiru kurreen isaa ka asirratti godhamu jechuun fakkeenyaaf amma kun hin qaba kunniin hin qabu kanneen ofii keessanii itti hiitan jechuudha nama rakkisu hin jiru biloon maal itti hitanii as keessatti garuu of eeggannoo guduunfamee jiraachuu qaba jechuudha abbaa shanii namni barbaada yoo jiraatan qarshii 10,000 9,000 fooyi jechuudha akkana fakkaatti maashaallah tabaarakallah haati meeshaa kana wanni hedduutu akkanatti tolte maal yoo jettan wanni illee na ajajje seeraamiik kana na ajajje maxbashallee jechuudha maashaallah baay'ee akka namatti tolti hundi keessanuu maashaallah tabaarakallah jedhani rabbi nagaan gara biyya keetii si haa galchuu jedhani isiniin jedha hordoftoota kiyya itti aansinee asumaan akkanas finna itti aansinee gizee as dhufnu maxbashaan kana fakkaatu jira orijinaal ta'e jechuudha hordoftoota kiyya akka baay'ee akka namatti tola egaa akkuma dur isiniin jedhu meeshaa akkana kana bituun anatti illee baay'ee akka namatti tola jechuun akka biyya keenyaa kan rakkoo maal kan qabne jechuudha onni biyya biraa oomisha biyya biraa yoo ta'e bituufillee nama sanillee meeshaan kun orijinaala horjii diimuu ka jedhu sin shakkisiisu sitti tolaatiin bittaaf jechuudha maashaallah ammaan tana haati meeshaa kana maxbashaa kanallee ajajjee jirti isa orijinaala jechuun kana jechuudha maxbashaan orijinaala jechuun isa kana isiniin jedhu ka dura bitee ka biyya keenya ani jalqaba bitee jira maxbashaa kana osoo hin ta'in ka biyya keenya keessa jechuudha ka an bite sun biyya keenya keessa tokkoffaadha jechuudha kuni garuu ka biyya biraati kun akkuma argaa jirtan kana mirtii isaa laaltanii ka akka distiiti jechuudha fakkeenyaaf meeshaa kana isinitti agarsiisa distii tana seeraamiikii tana taalaatiin ni beektanii laala mirtii isaa tokko jechuudha seeraamiikii distii tana wajjin maxbashaan gullee gatiin isaallee walumatti dhufa akkuma argaa jirtan kana fakkaatti isin jechuu barbaadeeti gadii isaa garagaratti bitee ishii tokko kanatti bitee as keessa yoo barbaadan immoo banee isinitti agarsiisuu danda'a akkamitti akka walitti gootanii garuu salphaadha qarshii meeqoonaan jettan darajaan isinitti hima amma kun lammaffaarra jira tokkoffaarraa kaasee isinitti makka isinii galu inni tokkoffallee kunoo kana fakkaata egaa hordoftoota osoo kana bitattanii natti tola jechuudha warri maxbashaan ajajaa jirtan inni kun isa orijinaalaatii fi ka achitti baradhattanilleedha gatiin isaa waan diqqoo gargara kanaaf itti dabalatanii osoo kana bitattanii yaada kiyya jechuudha suni yaada kiyya kunuun inni isaa biloonii qaba akka isinii galuuf jechuudha namni viidiyoo kana bitattanillee na laalaa jirtan jedha yaada biloonii kana akkana fiddanii artanii miti kana kun amma biloonii qaba asirraa jechuudha biloonii kana osoo olkaatee barmuluu mul'ata biloonii kana akkam gootanii isa kana fiddanii asirra oolchitan asiin qaawwala qaba agartanii biloonii kana fiddanii as keessa galchitanii
itti zoorsistan jechuudha. Kaacha biti immoo maali kan jedhin ka istoofinii kan tokko harkaan itti namaan seenuu danda'a garuu itti yoonni hin ta'u ittiin micciiramu. Biloon isiniin akkanatti hiitan jechuudha. Namoonni mootuun sun isinitti ulfaatoo jiraate waan ittiin hidhansan illee isinii bita jechuudha wajjini. Amma akkasitti itti hiitan jechuu barbaadeeti. Akka inni hin banne kun as keessa kaa'ameeti gizee dhufuu jechuudha. As keessa kaa'amee dhufa kuuwwan illee jechuudha. Biloon isa namni isinii galuu baate gara biraatii bitee as keessa isinii kaa'uu danda'a jechuudha. Wanni kun garuu baduu hin qabu. Kanatti ishigii isaatti deebi'uu qaba isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Kaartoonii qaba. Gatii isaatti isin dabarsa. Kuni kurree isaati kun. Meeshaa alaa jechuudha. Kallattii meeshaa alaati jechuudha hordoftoota kiyya. Kanaaf hundi keessanii osoo waan akkanaa kana ajajjanii baay'ee kanatti tola. Waan kwaalitii ta'ee akkasumallee waan shakkii hin qabne jechuudha. Waan meeshaa biyya alaa. Meeshaan biyya keenya kun biyya keenya tuffatuuf osoo hin ta'in gatima isaatii fi meeshammaan isaallee walitti hin jedhu jechuudha. Kun kana fakkaata. Kaartoonii isaati irrallee kana ilaaluu dandeettan ofii keessaniif jechuudha. Gatii isaa waan jettan inni kun ka sadaffaati. Kun argaa jirtan kan kun isin tun sadaffaati jechuudha. Dikkeen sadaffaati. Qarshii 2,500 jechuudha sun. Ta'a nama bitaa ture tun samoona isaan 2,000 kan isinii bitaa ture sun ka biyya keenyaa keessaa tokkoffaa jedhee jiru jechuudha. Kun immoo kallattimaan ka distii seeraamikii gosa distii seeraamikii tanaati jechuudha. Hedduutu akkanatti tole. Raajuu isiitiif kana maaliif anillee itti gammadaatiin bita jechuudha. Waan isin gammachiisu takkaanis hedduu barbaada waan ta'eef kanaaf isinis kanatti bita osoo hojjettanii isiniin jechuu barbaade. Inni kun immootu abbaa lammaffaati. Hiiqaa isaa isinitti agarsiise gatii isaa qarshii 2,600 jechuudha. Ka lammaffaa kun akka argaa jirtan kan inni sadaffaa kun immootu guddaadha. Guddaa irraa guddaati jechuun ka sadaffaa kun ka tokkoffaa irraa ka'u kun jechuudha. Inni tokkoffaa qarshii 2,800 jechuudha. Kanaaf amma fakkeenyaaf kan qarshii 2,500 sana gabittan qarshii 800 dabaltanii 2,800 zarii kana soo bitattanii bareedaadha isin jechuu barbaadeeti. Akka isinitti isinii gale abdiin qaba. Itti aansee paatiraa kana ajajjee jirti. Egaa paatiraa jechuun ka'eelee keessa ni beektan jedheetiin yaada mana kiyyaayuu ni jira yoo san garuu qarshii 800 bitadhe firee sadiin isaa hadha garuu firee sadii qaba kuni akkuma kiyyaasan jechuudha baasee isinitti agarsiisu yoo dirqama ta'e bilbila ofii harkaa qabaa jira. Kunu kana fakkaata jechuudha. Baay'ee jabaataadha. Kunummaanuu kan lammaffaattu jira kan tokkoffaattu jira wanni isin beekuu qabdanu waan isin ajaa'iburraa jechuudha. Kuni keessaa bayaa eessaan baastanii ni beektanii miira isinummaa arguudhaa isinitti kana hiittanii yoo baasuu barbaada fakkeenyaaf amma kana yoo akkana gootan keessaa ol baastan jechuudha. Kana keekii daabboollee daabboo ispoonjiitti godhatu dandeettanii daabboo waan akka sukkaaraa fi inqulaalii yookaan hanqaaquutti gootan fa'a jechuudha. Saniin booda lixiitti gootanii yoo cuftan akkana yoo bantan keessaa ba'a jechuudha. Hordoftoota bal'isuu fi dhiphisuu dandeettan jechuudha. Kun akkuma argaa jirtan kana gizee cufamu akkana kaataa kuni karooba arfeeti ka guddaa jechuudha. Itti aansee tana tun bifa geengootiin tunillee akkanumatti banamti akkana kanarraa ol bantanii banamti. Eegas booda hin cufamti jechuudha. Itti aansee kana akkanumatti qabaanuyyuu viidiyoo fi namni ruuftanii beektan jedhee yaada tun onnee of keessaa qabdi. Gatiin isii dhiyoo tana viidiyoo irratti qarshii 1,300 isiniin jedhee ture akkasii miti gatiin isii qarshii 1,400 bitamti jechuudha hordoftoota kiyyaa. Egaa gizee an bituun qarshii 700 turte waa yeroo fide akkana isiniin jedhatti aansinee gara xumuraa ga'uu kaanee as biratti burcuqqoo kana jira. Burcuqqoo kana abbaa araat 5 maazan jedhan sanii isuma ta'ee guddatee dhufe jechuudha. Anatu gana filate garuu inni guddatee dhufellee diqqaan durallee ni jira. Ani isa kana filadha jechuudha hordoftoota kiyya. Saayiziin isaa jabaadha baay'ee namatti tola jechuudha. Bishaan hojii gizee jookii dhiyootan bitata akka fa'a hojii dhiyeessan baay'ee olirraa deema namatti illee tola. Egaa qarshii 1,200 jedhu burcuqqoon darzan isaa walakkaan isaa 600 jechuudha hordoftoota kiyya isinitti tolu abdii hin qaba. Hedduu akka dadhabee viidiyoo gizee godhu viidiyoo kana itti aansee mootu maandajaa tana mootu hundi keessanuu akkuma jaalattan egaa gatime saniin jechuudha gatime ittiin bitame sanii isinitti agarsiisu isinitti himaa sanuma jechuudha onnan itti dabaluu hin jiru onnan irraa dhisu hin jiru qarshii 650 jechuudha. Isin tuloon isin beekuu qabdan guddaaf diqqallee hin qabdu tokkoffaaf lammaffallee hin qabdu akkuma dhuftetu tana jechuudha. Yoo isin of eeggannoon gootan yeroo dheeraa isinii tajaajilti yoo tabalaashaatillee tanumatu keessa jijjiirama malee onni ni ta'u hin jiru jechuudha. Jalli isaa hedduu salphaadha onni qabu hin jiru shaklama kana walitti qindeessanii yoo tabalaasha'e shaklama tana keessa onni tana jijjiiran jechuudha. Qarshii 650 isiniin jedha gara xumuraatti geessinee jirra. Egaa ka xumuraa as biratti kunu onni kun jira dadhabee jira dhugaa dubbachuuf viidiyoo laayikii godha abboo. Kunoo kana boolarii kana keessaa baasullee hin fedhu maarkii isaa isinitti agarsiisa jechuun sanuma jechuudha.
oriijinaala. Kunoo paa'imoonni isaa kana maaraadoo jedhanii garuu bareeda jedhanii mana gurgurachuufaan isa kana qabu ture. Giza duraanii sana qorqoorroo tokko qaba garuu amma itti fayyadamaa hin jiru. Wanni an beekurraa garuu irraa bareeda jedhanii natti gurguranii akkuma argaa jirtan kana fakkaata isiniin jedha hordoftoota kiyya. Egaa akkana isiniin jedha hordoftoota kana boolariin yookaan maamoqaan kun qarshii 2000. Kasanii gadillee gatiin gadi bu'aa jira garuu isinii wanti isin beekuu qabdan meeshaa bareeda akka isiniin ta'u qarshii 1800 illee jira ture garuu ani hin bitu isiniin jedhee jira meeshaa akkasii itti aansee feermuuzii hedduu akka jaaladhee fi hedduu bareeda taate isinitti agarsiisa. Mirtiin isii kun kana fakkaata akkuma argaa jirtan kana jechuudha. Dhugaa dubbachuuf feermuuzii sana hedduu akka jaaladhee banee isinitti agarsiisa garuu akkuma sirraa kana feermuuziin kana gadi gatiin isaa gabbuu jira ka ol ka'ullee jira. Abbaan meeshaa kana aje feermuuza noormaali itti naa dabalinaan jette tokko warqaammaa asii galadhaanii feermuuza lamatti naa dabalii tokkotti naa dabali leetira lamatti naan jette gatii isallee halluu isallee bakka hedduu takka jechuun meeshaa bareeda jechuudha hordoftoota kiyya. Halluu isaa baay'ee jaaladheera hiqooma isallee baay'ee jabaataadha. Isiniin jedha harka tokkoon bilbila qabee osoo hiikullee baadhee akkanumatti isinitti agarsiisanii bareeda akka itti isinimtu arguu dandeettanii akka irratti beessa. Egaa qarshii 1200 jechuudha. Leetira 2 meeshaan isaa akkuma asirra argaa jirtan kana jechuudha. Akkanuma fakkaata hiikellee akkasiin jedha hordoftoota kiyya. Viidiyoon kiyya kana fakkaata ture waan isinitti himeera jechuudha. Hundaa isinitti agarsiiseera meeshaan dhabite hedduu bal'aadha saalooniin kiyya hin mul'atu jechuu danda'a hadha. Garuu rakkoo hin qabu saarbii irraa kaasee kun hundi isinitti himamee jira jechuudha. Gatiin isaa wanti anda gurguree yoo jiraadhe gaafii gaafatuu dandeettanii bakka saanduqa koomentiitti viidiyoo illee isinitti dheeratu mala garuu obsaan yoo dhageeffattan waa hedduu akka irraa hubattan abdiin qaba. Namni gaafii qabdan gaafii keessan gaafadha. Egaa viidiyoo laayikii gochuu hin dagatina. Viidiyoo biraatiin inshaallah yeroo dhiyootti walitti deebina. Hangasitti hundi keessanuu bakkuma jirtanitti fayyanaa ta'a. Horaa bulaa isiniin jedha namoonni na barbaadan lakkoofsa kiyya kanaan argachuu dandeettanii garuu wanta an dura jedhee dhageeffadha isiniin jedha. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti fayyanaa ta'a. Guyyaa gaarii halkan gaarii keessa bulaa.